لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ثم إنه قال ergamaan gartee ni jee ثم إنه gartee malaayikichi قد أبرز gartee nama qaamni addaate kun ni dhaqe. في صورته. Suuruma isaatiin itti dhaqe qaamaa baratte. وهيئته. Akkaatuma isaatiin miskiinummaa ta'e. قال رجل مسكين. Qaala gartee malaayikichi ni jee أنا رجل مسكين ani gurbaa gartee miskiina jeen duuba. وابن السبيل. وابن سبيل ammaas imaltuu karaa deemtu. قد انقطعت به الحبال. Natti jittee jirti gartee sinqiin tiyya fi safarii gartee imaltuu kiyya kana keeysatti. على بال قرية اليوم. Har'a keeysatti gartee gahannaaf hin taane إلا بالله gartee gargaarsa rabbiitiin malee ثم بك eega rabbiitii sin malee. أسألك. أسألك gartee sin kadha. بالذي أعطاك. Rabbii gartee أعطاك sii kanneenii si kadha. لون حسن. اللون الحسن bifa bareedduu tana. والجلد الحسن. Ammaas kalloo gaarii kana kasii kanneeniin si kadhadha. والمال. Ammaas horii gartee kasii kanneeniin si kadhadha maal. بعيرا. Gaaluma tokkoon gartee si kadhadha. أتبلغ به. أتبلغ به kaniin isaan ga'u في سفري gartee imaltuu kiyya keeysatti haajaa tiyyattiin kaniin ga'u. فقال. فقال duuba رجل gartee ni jee. الحقوق كثيرة. Namaani wajji qabna gartee bichaa kiyyaa miti الحقوق كثيرة gartee horiin kanama dilaati namaani wajji qabna jeen. فقال له. فقال له malaayikichi isaan ni jee. أعني أعرفك. Ayyee boo akkuma waan hin si beekuuti akkami jeen akkuma waan hin si beekuuti. ألم تكن أبرص. Kunoo ati hin taane nama qaamaati. يقذرك الناس. Biitti gartee kasi balfitu biitti kasi jibbitu. فقيرا. Ammaas gartee dhabaa gartee hin taane. فأعطاك الله عز Rabbiin siif hin وجل. kennine عز وجل gartee jabaatee guddate المال gartee horiidhaa fi fayyaa tanaas rabbiin siif hin kennine jeen duuba. فقال. فقال duuba رجل ni jee. إنما ورثت. إنما ورثت gartee هذا gartee هذا المال horii kana gartee an kaniiniin dhaale. كبير عن كبائر. كابرا gartee كابرا gartee كابرا عن كابر gartee abbaa kiyyaan dhaale inninis abbaa isaadhaa dhaale jedhu wachumaan gartee akkasitti horaatuma deemne jedhe. فقال. فقال duuba gartee ni jee malaayikichi. إن كنت كاذبا. Yoo kijibaa taate فصيرك الله rabbi gara si haa galchu إلى ما كنت gara waan duraan turte. قال. Malaayikichi ergamaan ni jee. وأتى الأقرع. وأتى الأقرع malaayikichi gartee dubbichatti ni dhaqe. في صورته. في صورته suuruma isaatiin dubbaate. فقال له. فقال له isaan ni jee. مثل ما قال لهذا. Akkuma waan gurbaa duraatiin jee. ورد عليه مثل ما Gurbaanis رد isarra ni عليه. deebise fakkuma gartee waan gurbaan duraa isarra deebise isarra ni deebise. فقال إن كنت كاذبا. فقال malaayikichi ni jee إن كنت yoo taate كاذبا kijibaa yoo kataatu taate. فصيرك الله. Rabbiin gara si haa galchu إلى ما كنت gara waan duraan turte rabbiin gara si haa galchu jeen. قال. قال gartee ni jee. وأتى الأعمى. Ergamaan ni dhaqe ergamaan ni jee وأتى malaayikichi ni dhufe الأعمى ballicha sanitti ni dhaqe. في صورته. Suuruma isaatiin ballummaa saniin. فقال رجل فقال مسكين. Duuba malaayikichi ni jee أنا رجل ani gurbaa miskiina وابن سبيل imaltuu karaa deemtu. قد انقطعت به الحبال. Sinqiidhaatu garteen irraa dhume. في سفره. Imaltuu kiyya kana keeysatti. فلا بالغ لي اليوم. لا بلاغ لي اليوم gartee gahannaaf hin taane har'aan tana keeysatti إلا بالله gartee rabbiin malee ثم بك eeganaa siin malee. أسألك. Yaa boosiin kadhadha بالذي رد عليك بصرك rabbii ija tee sirratti deebiseeniin si kadhadha. شاة. شاة re'eettuma takkaan gartee si kadhadha. أتبلغ بها. Aniin isiidhaan gartee ga'uu في سفري imaltuu kiyya keeysatti bakka hajaadhaa bakkaan itti deemu saniin kaniin ga'u. فقال. فقال duuba رجل ni jee. قد كنت أعمى. Aboo dur ta'eetiin jira gartee bal'aa. فرد الله إلي. فرد الله gartee إلي rabbiin gara kiyya deebise بصري ija tiyya. فخذ ما شئت. فخذ fudhadhu ما شئت waan feete. ودع ما شئت. ودع lakkisi ما شئت waan feete. فوالله لا جهدك. والله rabbi kakadhee har'a keeysatti gartee sittin jabeeysu jeen duuba. اليوم. Har'a keeysatti sittin jabeeysu بشيء waani. أخذته الله. أخذته fudhatteef jecha لله rabbumaa jechaan sittin jabeeysine rabbumaa jechaan sittin jabeeysine. فقال. فقال duuba رجل ni jee malaayikichi. أمسك ما. مالك. أمسك lakkifadhu maalaka horii kan kee. فإنما ابتليتم. فإنما ابتليتم ammoo isin gartee mokkoramtan. فقد رضي الله عنك. فقد رضي الله عنك ammoo ati rabbiin sirraa jaalate. وسخط على صاحبيك. وسخط dallanee jira على صاحبيك saahiba kee lamaan irratti rabbiin dallanee jira jeen duuba. أخرجاه. Hadiisa kana Bukaarii Muslimtu odeeyse. Qaala ergamaan ni jedhe ثم إنه eeganaa malaayikichi أتى ni dhaqe الأبرص namicha qaama adiidhaatti في صورته jechuun في كونه أبرص suuraa isaatiin itti dhaqe baras ta'eetuma وهيئته في كونه أفقر miskiina ta'e. Qaala ni jee malaayikichi رجل أنا ani رجل gurbaadha مسكين miskiina kan ta'e وابن سبيل imaltuu karaa deemu قد انقطعت بي الحبال sinqiin na citte imaltuu biyya keessa sinqiin na citte فلا بلاغ لي اليوم har'a keessa gayaan naaf hin taane إلا بالله gargaarsa rabbiitiin male ثم بك eegana siin male akkuma ati na goote eega rabbiiti. أسألك siin kadhadha yaaboo بالذي أعطاك اللون الحسن rabbii bifa gaarii sii kanne kanaaniin si kadhadhe hacoraa gaarii sii kanne kanaaniin si kadhadhe والمال kadila horii sii kanne kanaaniin si kadhadha maal بعيرا gaaluma tokkoon si kadhadha hormaa gaalaa tokko kaniin isaan ga'u imala kiyya keeysatti la kaniin bakkaan itti deemu saniin ga'uun sinqii godhadhe. فقال gurbaan ni je الحقوق كثيرة namaani wajji qabna bichaa kiyyaa miti horiin ka nama dilaati akkana jeen. فقال له isaan ni je malaayikichi yaaboo akkaan waaniin si beekuuti akkam ألم تكن ati hin taane gurbaa qaamaa adii kan namni si jibbu hin taane فقيرا dhabaa namaa hin taane rabbiin siif hin kennine dila horii kana jeen. فقال رجل ni je إنما ورثت an hin dhaalle maa naaf yaa asiin baasne هذا المال horii kana an hin dhaalle إلا عن كابر إلا كابرا عن كابر nama guddaarraa malee abbaa isaa baane abbaan isaa sanis nama guddaarraa duruma warri keenya warra horiiti jechuma isaati. إنما ورثت ani kaniin hin dhaale هذا المال horii kana كابرا nama guddaarraa hin dhaale abbaa isaa عن كابر inninis abbaa isaa guddaa sanirraa dhaale duruma akkana walirraa dhaalaa dhufe. فقال ni je إن كنت malaayikichi كاذبا فصيرك الله rabbiin gara si haa galchu إلى ما كنت gara waan dur turte. قال ergamaan ni je je'eni gaa akkasuman rabbiin deebise. قال ergamaan ni je وأتى الأقرع malaayikichi ammaas dhubbicha dhaqe kamataa muluusan في صورته suuruma isaatiin itti dhaqe في كونه أقرع moluu في كونه أقرع moluu mataatti itti dhaqe gaa. فقال ni je له isaan مثل ما قال لهذا fakkuma waan gurbaa kanaan jee. ورد عليه gurbaanis malaayikicharra ni deebise مثل ما رد عليه هذا akkuma waan gurbaan reefu irratti deebise. فقال malaayikichi إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. قال ergamaa وأتى الأعمى malaayikichi ballichanni dhaqe في صورته suuraa isaatti jechuun في كونه أعمى. فقال ni je malaayikichi أنا رجل مسكين وابن سبيل imaltu karaa deemtu sinqiidhaan na cite imala kiyya keessatti فلا بلاغ لي اليوم har'a keessatti gahaan naaf hin taane gargaarsa rabbiitiin malee eegana gargaarsa keetiin malee eega rabbiiti akkuma ati na goote. أسألك sin kadha بالذي رد عليك بصرك dhaan maaliin si kadha شاة niin si kadha taniin isiidhaan ga'u imaltuu tiyya keessatti. فقال ni jee رجل aboo duraan ballaa ta'e فرد الله إلي بصري rabbiin ija tiyya narra deebise فخذ ما شئت waan feete fudhadhu kafeete lakkisi فوالله لا أجاهدك اليوم har'a keessatti an sirratti hin jabeeysu waani أخذته fudhatteef jecha sirratti hin jabeeysu لله rabbii jechaan sirratti hin jabeeysin. فقال أمسك مالك horii kee qabadhu فإنما ابتليتم isin sadeen mokkoramtan immoo فقد رضي الله عنك ati rabbiin sirraa jaalate وسخط على صاحبيك. أخرجاه.